Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Sagaleen bilisummaa Oromoo guyyoota kibxataa jimaataa fi sanbataa ganama sa'aatii 6 walakkaa hanga sa'aatii 7 galgala ammoo sa'aatii 6 hanga sa'aatii 6 walakkaatti akkasumas guyyaa roobii ganama sa'aatii 7 walakkaa hanga sa'aatii 8 galgala ammoo sa'aatii 7 hanga sa'aatii 7 walakkaatti dambalii gabaabaa kiloo heerdii 7175 irratti yookaan dambalii giddugaleessaa kiloo heerdii 837 irratti akkasumas dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiloo heerdii 11810 irratti jimaataa fi jilbata galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 8 walakkaatti afaan Oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 hanga sa'aatii 9 afaan Oromoo fi afaan Amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqaba. Kun sagalee bilisummaa Oromooti. Nagaan keenya kan kabajaaf ulfinaa bakka jirtan maraatti sinaa dhaqqabu ashamaa kan jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa qophiilee har'aaf qabannee dhiyaanne beeksisuudhaan kan isin faana turu Allii Bangadaati. Sagantaa keenya har'aa keessattis qophiilee qicindeeffannee dhiyaanne wal duraa duubaan akka isaanitti kan isin beeksisaa jalqaba irratti oduutu caqasama. Oduun booda gabaasa haala yeroo irratti fuulleeffate kan duula humnoonni liyyuu haayilii naannoo Somaalee Oromoo irratti gaggeessaa jiran irratti yaada jiraataa godina Baalee isinii dhiyeessina. Gara xumura sagantaa keenyaa irratti ammoo gaaffiif deebii hayyuuree adda bilisummaa Oromoo Jaal Daawud Ibsaa waliin goone kutaa jaaffaasaa isinii dhiyeessina. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu faana bu'aa jecha amma oduuttan isin ceessa. Radeeboodhaan ashamaa kam jirtu dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoorraa oduu qabannee dhiyaanne irraa oduu hadhaa waliin an waaqonoleti. Gaaffiin mirgaa fi falmaan mirga abbaa biyyummaa sochii warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa qeerroo barattoota dargaggoota Oromootiin jabaachuun itti fufee jira. Haaluma kanaan tibba dabre irraa eegaleen mooraa yuunivarsiitii Wallaggaatti barattoonni barnoota dhaabuun sochii warraaqsa biyyoolessaa fincila xumura gabrummaa Oromiyaa fineessaa jiru. Falmaa taasisaa jiran kanaanis ilmaan Oromoo daangaa Somaalee irraa qe'ee fi qabeenya isaanii irraa buqqaan beenyaan haa kaffalamuuf ajjeechaan jumlaa lammiilee keenya irratti waraana liyyuu haayilee Somaaleetiin taasifamaa jiru haa dhaabbatu. Hidhamtoonni Oromoo manneen hidhaa biyyatti iddoo garaagaraa keessatti dararamaa jiran haa hiikamanii fi kan kana fakkaatan jechuun dhaadannoolee adda addaa dhageessisuun sirnicha balaaleffachuudha maddeen dabaluun kan addeessan. Mormii barattoonni taasisaa jiran kanaan xiqqoo hamaa keessa kan seen mootummaan abbaa irree wayyaanee waraana isaa mooraa yuunivarsiitii Wallaggaatti bobbaasuun barattoonni akka dirqiin barataniif doorsisaa fi galmeen bifa haaraan haa eegalamu jechuun barattoota goolaa jiraachuu qeerroon addeesse. Somaaliilaandiin magaalaa Hargeessaa keessatti ergamtoonni dantaa dhuunfaaf jecha baqattoota Oromoo fi hawaasa addaan qooduu irratti bobba'an saaxilaman. Akka gabaasaa Somaaliilaandii irraa sagalee bilisummaa Oromoo dhaqqabetti ergamtoonni diinaa ergame isaanii galmaan ga'u jecha garee afooshaa galma tokkummaa jedhu moggaafachuun baqattoota Oromoo irratti shira adda addaa akka hojjetaa jiran maddeen ifa godhaniiru. Gareen kun koominitii qoonsilaa wayyaanee Hargeessaa keessa jiru waliin harka wal keessa naqatee qindoominaan hojjetaa akka jiru kan ibsa maddeen yakkamtoota daldala ilmaan namaa irratti bobba'anii fi harreen tokkummaa Oromoo diigu akeekkatan akka of keessaa qabus ibsan. Gareen gantaa dhuunfaa guuttachuuf shira xaxaa jiru kun
dabayil man oromo irratti hojjataa jiruun mana barnootaa baqattoonni itti barachaa turan akka cufamu gochuun UNHCR fi ministara biyya keessaa Somaaliland irraa heeyyama baafneetiin barsiifnaa horii fidaa jechuun ilmaan oromoo akka saamaa jiru saaxilameera. Kana malees baqattoota oromoo miseensa garee isaa ta'uu didan dhimmi yookiin keeziin baqattummaa isaanii UNHCR biratti akka hin ilaalamne fudhatama hin arganneef shira xaxatu hubatame. Gochaa farrummaa fi diigumsaan murni akeeka abaaramaa qabatee diinaan ijaarame kun baqattootaa fi hawaasa oromoo naannichaa irratti hojjetaa jiru kana hubachuun baqattoonni oromoo afooshaadhaan of ijaartanii Somaaliilaandii jirtan hundi shira diinaa kana irratti dammaquun akka of eeggan jechuun gamtaan baqattoota oromoo Somaaliilaandii beeksisee jira. Oduu xumuraatiin. Yaadannoo fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa koonyaa dabalisummaa oromoo istaa zeenjarii fi hawaasa oromoo naannoo istaa zeenjariin kabajamee ooluun dhagahame. Oduun bubbuleenu dhaqqabee akka addeessutti yaadannoo guyyaa fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa sabeeffachuun hawaasni oromoo istaa zeenjarii fi naannoo isaan marii taasifatan milkiin xumurachuun addeeffameera. Sirni baniinsaa yaadannoo guyyaa fincila diddaa gabrummaa akkuma aadaa oromootti eebbaman guddootiin kan eegalame yoo ta'u itti aansuun ammoo dura ta'an koonyaa dabalisummaa oromoo istaa zeenjar jaal addunyaa dheeressaa haasawaa taasisaniiru. Keessummaa kabajaa ta'uun waltajjii irratti kan affeeraman miseensi gumii sabaa adda bilisummaa oromoo jaal Xayyib Abbaa Gojjam qabsoo bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoon geggeeffamu maal keessa akka turee fi amma sadarkaa maal irra akka jiru irratti haasaa godhaniiru. Dabaluunis seenaa ijaaramu qeerroo fi qabsoo hadhooftuu qabsaa'onni oromoo irratti wareegamaa turanii fi jiran akkasumas guyyaa yaadannoo fincila diddaa gabrummaa kun maaliif akka kabajamaa jiru irratti hirmaattota ayyaanichaatiif ibsa bal'aa laataniiru. Jaal Xayyib kana malees olola keessaa fi alaan adda bilisummaa oromoo irratti fuulleffatee adeemsifamaa turee fi jiru irrattis ibsa bal'aa erga kennanii booda uummanni oromoo yeroo kamuu caalaa yeroon tokkummaa itti ka'ee ololoota diiggaa kanneeniif osoo gurra hin kennin keessaa fi alaan wal gurmeessuun qabsoo bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoon geggeeffamu cinaa hiriiruun deeggarsa barbaachisu gumaachuun amma jechuun haasawa isaanii goolabaniiru. Hirmaattonni sirna yaadannoo guyyaa fincila diddaa gabrummaa waggaa 12ffaa kabajan kunneen xumura irratti qabsoo bilisummaa oromoo adda bilisummaa oromoon durfamuu fi fincila diddaa gabrummaa gara fincila xumura gabrummaatti tarkaanfatee siniinaa jiru galmaan gahuun gumaa wareegamtootaa bilisummaan baasuuf deeggarsa godhan dachaan akka dabalan waadaa isaanii kan haaromsan si'a ta'u sagantachis faaruu alaabaa oromootiin goolabameera. Egaa dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo irraa oduu nadhaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Qophiilee kennaa faana bu'a. Dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo kan dhagaa jirtan kun sagalee bilisummaa oromoo sagantaa afaan oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 25 kiloo heerzii 11 fi 810 irratti isin darbaa jirudha. Qophiin keenya oduu isin dhageessuun eegales akkuma itti fuufetti jira. Bulli mootummaa wayyaaniin humnoota liyyuu poolisii naannoo Somaalee bobbaasuun uummata oromoo irratti gaggeessaa jiru ammallee itti fufee jira. Duula daangaa oromiyaa weeraraan qabatanii lafa babal'ifachuu akkasumas qabeenya uummataa saamuuf mancaasuu akeekkatuun godinaalee oromiyaa adda addaatti gaggeeffamaa jiru kanaan lammiileen oromoo qe'ee isaaniirraa buqqaafamuu mormanii fi balaa humnoota liyyuu haayilii baanamaniin itti aggaamame dura dhaabbatan hedduun ajjeefamu mareeffamuu fi miidhaa biroofis saaxilamu maddeen gabaasaa jiru. Ajjeessaan godinoota Harargee, Baalee fi Booranaatti hidhattoota liyyuu poolisii naannoo Somaalee wayyaaneedhaan bobbaafamaniin jidduu kana raawwatame akkasumas qabeenya uummata humnoota diinni bobbaase kanneeniin saamamee fi mancaafame kanaaf ragaa guddaadhama. Dhimmuma kana ilaalchisuudhaan kibba baha Oromiyaa godina Baalee bakkoota hedduutti duula weerartoonni naannoo shan yookiin Somaalee wayyaaniin bobbaase uummata Oromoo irratti bananii fi miidhaa geessaa jiran ilaalchisuun jiraataan naannichaa tokko yaada nuuf laataniiru. Waayila keenya jaalfaxansaa dhiluutu haasoosiife akka isaanitti dhiyaata nu waliin tura. Ee
sagalee bilisummaa Oromoo wajjin akkasumas immoo TV gaaddisa dhugaatii fi haala yeroo keessattuu godinni Baalee ammatti keessa jiru nu ibsuuf waan nu argamtaniif galatoomaa isiniin jenna. Akkuma beekamu dhiyeenya kana lo'umni liyyuu ayil godina Baalee keessatti uummata keenya dararaa guddaarraan gahaa jira. Torbee kana keessa immoo lolli walirraan cinne adeemsifamaa jira. Mee naannoo sana haalli jiru maal fakkaata bifa waliigalaatiin? Bareedaa dhugumas akkasuma jirti. Haalli amma keessa jiru akka nagaree sararitti aanan jaha tokkoffaa sagallee jedhamu ka goroba kassa lammaffaa ka elfarre jedhamu sadaffaa ka kirratti jedhamu sanaffaan ka dhimee jedhamu jahaffaan ka raasoo jedhamu. Kanaaf guyyaa kaleessatiif guyyaa ardaatiif guyyaa deeggaddatti hundi warraa nutti qabaa jira. Alhamdulillah galata rabbii kee aanu uffanneetu ofirraa injifanneetu ofirraa deebisaa jira. Kan humni nuti jirtu kun kan hin lolu kun humna liyuu boolis jedhamu kana ka deemu kun jiruu guyyaa tokkicha kana keessatti lubbuu nama meeqa akka ta'e jiru. Hundumaa asirraa ka deebisaa jiru. Haaluma kanarra jirra waan jirruufu akkuma guddina Baalee keessatti waan jiru isin gaafannutti hunda gargaarsisaa ta'e akka gartee humna namaatiif humna gartee qooqo uummata sanii waraana sadiis isin tajaajila hunda isinirraa barbaanna ka jennu meeshaa isin gaafannee jirra kabajaa dursillaa kanaafu galatoomaa jiru. Warra federaalaa kana dhaabuun maaliif hin danda'amne? Oromiyaan chiif naannoon Sumaalee adda addummaan isaa maali? Maaliif uummata kana irratti xiyyeeffatame jechuus hin akka laaltanutti? Ani hin galle sababni inni ta'uufi maaliif mirga ishii falmatti? Fageetu ka Oromoo maaliif mirga ishii falmatti jedhee arga ittiin bulmaata abbaa gadaa keessatti inni dalaaleffachuufi kan nuti dalagaa jira. Inni deeggare malee nu deeggare. Kajeeru gabaanii kanuma jechuun qaba taatee mul'achuu fi ragaa qaleessaa mul'ataa arga ganama shanaa mul'ataa kana ka jedhu. Mee namoota du'an keessaa maatiin ni jira jedhama. Inni kun ammam dhugaa abbaa manaaf haadha manaaf karaatuu deeman wajjeessanii jedhanii. Qabatamee jirti namoonni du'anii gartee jira haalli isaa qabeenya isaa irraa buqqaasaanii. Abbaa manaa miidhagani gatanii haati manaa maatii isaatii fi isa jala dabartan addaanii beekamu akka samara duraa akka bara kana keessa jirutti ammaaf ammoo kalee deeggadda wanni jiraa hundinuu lubbuu namaa qabaate suurri hundinuyyuu rabbiin ammoo gargaarramee rabbiin kun maslahaa nuu godhee wanni amma nu garee lubbuu baatee fi namni lammiin sun tokko ilma Mahmuud. Guutuu galchii jedhama maqaa isaa ishee tokko hin danda'u ishee angaara gama jira inni duuba jira salammaffaa sassaqaffaa gara obboleewwanii isa waliin dhalatte otoo ishee dhoofaa lafa obaafachuu tokko addeessee tokko dhaawaa alachuu masaaraa irraa hiisatee mucaan kunillee bakka masaaraa lama hiisatee sadaffa irratti isallee hiisatanii isallee addeessanii ka guutuu Mahmuud guutuu galchii sun kan jedhu kanaa isarraa waan deemiroo isii gattasii isuu hin danda'a. Soleegamee ammaa fi haalli naannoo sana jiru lolli kun ittuma fufeeraa jechuudha. Itti fufu jira malee waan nurraa qabbanaa'u hin qabu. Humna waraanaa nurratti buusuu malee wanni nuyi bareedii malee wanti dhibaa hin jirtu. Malkaa amma doofuraa kan jedhamu sanillee akkasuma bareenu manirra kaa'e. Wanni nurraa deemee hin jirtu isarra waan ta'e hin beeknu isarraa fakkisiifnee deebisuu keenyallee qalee malee deeggatte biyyaa itti oolle. Ammoo kaleessallee asirallee bakka akka ilaalelletti kaka gugguufeenitti yaa'u gara doofne asirraa deebisne fakkisiifne. Ammoo wanni amma lubbuu namaan irra miidhamte gara doofuratti hin jiru karaa maratti ammoo rakkoon kun waan itti fufu jiru malee waan irraa laafu jiru miti. Itti fufa jedhe malee nurraa deebi'aa isa jedhu hin qabu sun kallattii abdiina fakkaatti bakka jiru. Yeroo keessaniif maqaa dhaggeeffattoota keenyaatti guddoo galatoomaas ni jenna. Ishii aanaalleen galatoomaa isin jedhaa itti uummata keenya ka Oromiyaarraa addunyaarraa nu gaafatee hundaanuu nagaan jiraataa isin hin jenne galatooma.
egaa na jeffato rageenya tokko lama jennee qophii keenya isaas umuraa rageenya raa qophiin keenya inni umuraas gaaffiif deebi haydure adda bilisummaa oromoo jaan daawud ibsaa waliin goone kutaa jaaffaa saataa kunuuti itti dhiyaata. Sinu kaftanitu zanamni qefi qabeenya saatirra buqqee kan du'e kan miidhame kan qaama qalbii cabe hundumaa ifne lakkoofsuma namaa qofallee yoo lafa goone akkuma sinuu jettan miidiyaan adda addaattis akka gabaasetti nama 1500 olii fakkeenyaaf VON gaafa kololessa 31 kan gabaase nama 1500 ol akka buqqee bauma arargee bakka adda addaa akka qubate darbeellee amma ammaatti kan gabaafamaa jiru aga Finfinneettillee namni dhufee nama isaan waa tajaajillee dhabamee namoonni dhuunfaa oromoonni sabboonummaa qaban namoota kana gargaaraa akka jiraniidha kan miidiyaa adda addaatirraa dhaga'amu dhugaan jirus kanuma. Egaa kun hundi dhalateera mootummaa federaalaa federaala jala jirra jedhamee federaalli waraana qabaa waan adda addaa qabaa waan qabu sanaan islaamiidhaa uummata kanarra ga'u. Irraa dhaabsuu danda'a ture oduu buqqeensi kun hin gahinii kana sirriitti nu ibsitaniittu kunis hin taane kan buqqee kanaafis waa gochaa hin jiran even kabiraa fuuti kan ittiin namni gargaarillee sirnaan akka bira hin geenye kan dhagahamaa too jiru. Mootummoonni gurguddoo jedhaman kan addunyaa kanarra jiranis innaa namni kun hundi buqqa'u dhumuun du'u dhaga'uu dadhabaniiti miti miidiyaan isaaniillee. Haa xiqqaatu haa guddatu bakka bakkatti gabaasaa jira sadarkaatti eegamutti ta'uu baasus kan hunduu dhagamuu callisaniiru. Egaa uummanni Oromoo dhumaa jira waraana qofa odoo hin ta'in beellis nama fixa qe'eef qabeenya irraa namni buqqaanan kun hundi ta'eera. Hayyee uummanni Oromoo maal gochuu qaba kan ofirraa dhaabuudhaaf maal kan uummata Oromoo irraa eegamu? Gaarii gaaffii kana uummati Oromoo gaaffii. Akka siyaasaatti qabu gaaffii mirgaa kaasee erga qabsoo yoo gochuu jalqabe tureera maggootii 40 gahee. Haa ta'uuti gaaffii kana bakka biraa uummatooti kan dhimmi isaanii addunyaa irratti pabilisitii argatuuf yeroo hin fudhatu. Kan uummata Oromoo garuu gaaffii isaa rakkinni isaa yeroo adda addaatti dhumaatiin. Miidiyaa irratti hanginni gabaafamne xiqqaadha. Finciloota yeroo darbanii gaggabaafamaniiru. Isaanuu gaaffii uummata Oromoo isa bu'uuraa sana irraa baqatuun gaaffii mata xiqqaa ka'aa ciccitaa sana to'anni ta'e malee kun ka'een beeku. Kun sababaa qaba. Namni wareegamu hanqatuu irraatii miti. Oduudhaaf sa'uu addunyaa irratti hanqatuu miti. UN yaaddessuu hanqatuu irraatii miti mootummoota kaanis yaaddessuu hanqatuu irraatii miti. Uummati Oromoo ka beekuu qabu yoo qabsoo as gahe kanaan xumuratti godhee jijjiirraa kana harkasaa galfate malee hanga ammaayyuu qabsoo kanaas mararfannoon dhabamuun hirmannaan dhabamuun akka uummatoota kaanii sababaa qaba. Sababaan kunis mootummaa Itoophiyaa kan ijaare isaanii jiraachisuu barbaadu. Hanga dhumarra gahamee humna isaaniitii olii fi to'annoo isaanii ala ta'uuti. Sana jechuun immoo hanga uummati Oromoo mirga isaa harka galfatuudhaaf ofiisaa ofitti fudhatee gaafas xumuratti godhee addunyaa wajjinis mootummoota waliin saasa'uudhaaf of qopheessutti rakkinni kun. Dirmannaa ni argata ilaalcha ni argata jedhee uummata Oromoo ofirraa eeguu hin qabu. Ofirraa eeguu kan hin qabneefis ragaan jiru miidhama hanga kana ta'ee jiru kan keessatti akka tuukaatti dhimma itti dhabuu callisuu gurra kennuu fi diduu seerri addunyaa seerri godinaa ka eeyyuun ittiin ijaaramee jiru. Ka bakka biraa wanti xiqqootiif kaasanii Oromoodhaaf waan guddaa irratti ka'uu hanqatu sababaan isaa kanumaa jechuudha. Itoophiyaa ijaaran sana xiqqachuu barbaadu. Miidhamni hagamuu uummata Oromoo irratti gahe. Miidhamni hagamuu uummatoota
እንኮ ፎሞ ረገች ከራብራ ከንቻላ ሚጣምች ጉደቴ ምን ሄዱን ዱኤ ምን ሄዱ አንዮቴ ምን ገሪንሞ ኩረዩን ከነ ኩነካ ናይን ማርሶ ሮኒጋ ፋካነኩ ማሮኒጋ ካ በቃቴሱን ካማ ቃቱ ተከኛ ከነጋው ትኩመሪበሸን ከሩ አዱኛ ረት ኢላቻ አርገቴጅ ኩንስ አጀንዳ ዋን እትካበኒ በከብራሙ ኢሞሲብራ ካ ኢላልቻሳኒ ሀርክሳኒ ጅሮ ለክነ ሄዱ ትጅራ አዱኛ ከነረት ከሶሪያ ትጅራ ከኢራቅ ትጅራ ከኖርዝ ኮሪያ ትጅራ ኒኩኒ ሰከነብረት ትሮላልቱ ሲች አመሌ ዋን ጥቃት ትፈካታ ከነሁን ደውበቴ ኡመቴ ኦሮሞ ረክነሳ ኡፊሳ ባደቴ ረክና ሞቱማን ኩሊ በረበራን ሲንገው ከነ ኡፍራ ጽሙሩ ሁምኒ ፊ ደንዴቲ ሳሐርኩ መሳተይ ከስቲ ወጥ አየ ጋፊንኮ እንብራ የሮማ ኩመ በየካሙ ሶቺኑ መንከኛ ምርገሳ ከበቺ ፈቹዳ ፋባው ዳኖ ገነሜ በገስ ከይሮ ከሚጫላ የባቻ ፈጅራ ሶቺ ከነከይሰትሞ መንከኛ መለቶ ዲዳጅን ኩርሳፊ ተለቅስቶ ካዮ ሳካንታ ተላባ ደብስማ ኦሮሞ ቀበቴ ፈውን ኦሮሚያ ከይሰፊ አለትስ ዋንማ በየካሙ ዳንን ድከኛ ኩበቀምኑዳ ወያኔንገሩ ለሞቶ ሳላባ ተነቀበቺ ሲውመተ ከይሰቦ ባሱዳን የሮ በርባዴት ጥቲን በሳሱማ ገገሱፊ የከ ደለጉ አከ ኡመን ጅቡፊ ሸኩ ጎቹፊ አለሄዱ ጎቻ ፍሩስ እትምልኮፍኔ የኛ ከነሞ ነሞን ንዱንፈፊ ከሬን ቶኮቶኮስ ካን አላባ ካና ኡመተ ከኛ ጅብዚዙፊ ሸኩ ሲሱ በርባደን ዱላ ገገሳ እና ጅራሙላታ አላበቲ ቀበተኒ ዮባታን ወያኔቱ ሰበበቲን ጎዳቴ ሲንፍታ ሰበበቲን ሲፍቱ አርገቲ ካናፉ ቀበተኒ ሂምበይና ፋይረኒ ሰደርካ ሁሉ ለገዴ ሱረጅሩ ኢፈከና ሜትን አካ ሆገነ ዳባከናትስ አካ ምሴንሰ ዳባከና ጻልቀበራ ካሴን ጋራት ዲውትስ አላባ መንኖሮሞ ትዲጌ ዲገሳቲና ሲንገይፈነ ቀበተኒ በይናዳ ወያኔ ነው ሽነርከት ታርግቴ ቲኒ ፍፍቲ ጀዳኒ ሆሎ ለጌማጁ አብዲን ቀባ ኩበቀብዱ ካናራት ሜማል ጀት አላባ አደብሱም ኦሮሞ ሲከቀባ ሲክሳስ ቀብሶዳን ወሬገማን ከገዲታበት ታንቹ ማንቹላ የጀርመን ፓርቲ የከሰት ነገር አንገገሱ ጥቃንት ኩሌ ወካም ክለቢን ክለቢን ኩባ ለይ ወካም ካምፓኒን ተቆ መለቶን መቀፍ መለቶ ሰገነን ይያለተ እስት ገቲ ባፈሙ ቀቡን ይገባስ ፈከኛ ነው ተበቶታ ዮ ላንቴ ተበቶት ኩባ ማላያ ሳኒዲ መለቶ አባ ሳኒ መለቶ ክለብ ይሳኒ ሼክና አት ሞሃቹዳን ተበኩባ ሰነ ሞሃቹዳን ኩኩማ ሲ ከስመስ ኤኒማ ክለብ ይሳኒ ቲክፎቹዳን ዋን ትደጋሙ ትይሳችሁ ከነጎቹፊ እትደፍቀኒ ትደደበኒ እሰሰነጣ እሱፊ ትክፈቹርት መለቶ እትንዴ ከመንዋንታ እቪ እሰከና ጋቲ ጉዳ ከልሙፊ ክለቢን አርሰናል የከኛ ወርተ ቅዱስ ጊዮርጊስ የኔ ቡና የኔ ወካንሙ ሪል ማድሪድ ከብራ ካይዱ ካሱ ደንዴ ካምፓኒ ካን ይተከሱ ወለቶ አላባኒ ካ ቢዮት ሞ ካነረ ይዘፈል ሰኒ አከብያት በከሳኒ ከቡ አንተ እስ ሸገነ ትክሱላ ከከና ጥቀሱ ከከና ወይረሩ ቢየተነ ከጡፈ ሎሉ ወጅራት ዘት ወሬ ገመኒ ትክፈቱ አላባ ሰናፊ ፋጂ ሰኒ ፊ ከሱስ ቢየሳኒ ካደምስ ማውሮ ሞሞ ከና ኦሊ ገብሩማ ወጋ ጥባፊ ገረሰልተማት ደምከና
kufirra darbatani wanjo government kasari bilisumma alakumma oromia fundra sanit laludas saganta siyasa yala thirirani irratti waregamni kun waggaati kan hunda ka misensota waraana bilisumma oromo ka misensota bilisumma oromo eeggattoota amma immoo ummata hundumaa ummata oromo waliigala ammasee wareegamni bal'aan irratti baafamaa jira. Wareegamni kun mana nintuqeeyu mana oromoo hunda tuqeera. Wareegamni kun hidhamuu, saamamuu, xiqqeeffamuu, reebamuu oromoo hundatu reebamee yeroo fiixilootti addatti akka'an federaal poolis humni waraana ittisa Itoophiyaa ka daangaa tiksu ummata keenya ganda innitti keessatti hirreebiinii fi qaama hin risiin jiru. Inni kun hundi wareegama bilisummaa fi walabummaa fuulduratti argu kana jechuudha. Alaabaan sun immoo kana mallattoodha. Ka irratti dhiigidhan gata'e ka wareegama ka irratti beektoota hedduun dhaaba kanaa fi jaarmiyaa kanaa fi qabsoo kana dadhaabuuf daangaa biyyoota adda addaatti ari'amuu, hidhamuu, ajjeefamuu akkasumas Itoophiyaa keessatti illee kana dadhaabuuf irratti dhumanidha. Mallattoo isaaniiti. Akkuma mallattoo biyyooti alaabaa isaanii qabatanii yeroo weeraraman ofirraa ittisaniiti. Waan irratti wareegamaniif gatii guddaa qabdee fi keessa. Kan kana nu jalaa xiqqeessu akka eenyuuf ifaa ta'etti akka qabsoo kan dura dhaabbatu akka bilisummaa fi walabummaa uummata kanaa arguun barbaanne sadarkaa duraatti sirna gabrummaa Itoophiyaa ka Oromoo irrattii fi uummattoota cunqurfamoo irratti diriirsee jiru ka sirna sana harkaa qabu mootummaa wayyaaneeti. Isa kana cabsuudhaani qabsaa'aa fi adda bilisummaa Oromoo ala kana fakkii nuun qabu faajjii keenyaa fi alaabaa keenya kana xaadessuu darbee immoo mallattoo godhachuu gadi dhaabbatee jira. Hiriirota ba'an irratti wal gahii godhaman irratti mana ofiitti waajjira adda addaatti kuni heerris kanuma. Gaafata biyyi kamuu kan magodaa kana gochaa jira miseensi keenyaa fi uummati keenya ifaan. Biyya keessatti illee ka mootummaa wayyaanee alaabaa kana akka yakka guddaatti kan inni ilaalu. Alaabaa qofaatti miseensi adda bilisummaa Oromooti jedhee nama shakkuun nama hedduutu miidhamee jira. Haa ta'uuti kana cabsuudhaan dargaggooti keenya uummati keenya alaabaa kana manaa qabaachuu irraatii ittiin hidhamee ammas ittiin hidhamee alaabaa kana mallattoo isaa godhatee itti fufee jira. Hiriira bahan irratti, mormii godhan irratti, fincila godhan irratti, waggoota hedduu keessatti, irreecha irratti kuni yeroo adda addaatti itti wareegamuuf illee qophaa'anii alaabaa kana ol kaafataniif ittiin galii bilisummaa isaanii fi gaaffii isaanii firaafis diinaafis ittiin dhageessifachuuf. Kun immoo alaabaa keenya alaabaa gabaabumaa jalaan bullu jedhanii isa kana ifaan osoo wareegatti baasanii waggoota hedduutiif barsiisaniif fincila adda addaa amboottii ta'e naqabdetti ta'e karaa bahaa karaa kibba bahaa akkasumas immoo irreecha irratti yeroo adda addaatti kuni wareegamaan gad dhaabbate. As dhiyoo kana mormiilee Oromiyaa guutuu ta'e gandi xixiqqoon illee otoo nafi mormii osoo mootummaan Itoophiyaa quba hin qabne qindaa'ee akkasumas mootummaan naannoo Oromiyaa illee osoo quba hin qabne qindaa'ee alaabaan ganda hunda keessatti akka mallattoo mootummaa Oromiyaatti fannifamee ol kaafamee gandi keessa Oromiyaa keessa
kan fanfatin in kun rifasu gucca motuma tepet shop with wara kaso kan morman ada kesan yeso sokeri jeka farangi nahasu gucca tkenetser akamala sari sahad dimsin maromo talate dimsin maromo ange tanjiru ta fasini jiru motuma tepet ngabe kamabe kulisimo gafi oromo fi jarmianu jiru ka oromo bakabu jedami oromon itabdi wedate lafa akankal tadi ukam sura ka godama bay wogo tadera masatrasti imamati motuma jiru kanu baru kan jiru kul isa asimo motuma itsa gafi jiru yeda gafi jiru yedeti parlamatrati lasi adab sumo romo lati dabasa kun yero dero de baye de de wan ye de kama kana fashion godatani ka mormi ni fi bakadadat ala ban kun uhul isurati fi gafi qabu ummati ifan ka mirga babi yumasa ifan wan ni godat ke setti kana mul ifatun oromia gutu ke setti akkasitti isaan rifachi surra kana waan bushee sinitti fakkaate wogaan waan diinatu qabate ittiin bahee diinatu kan kindeesse wogaan immoo kana kana oofani kunis ka'uu didee itti fufee finkilli kuni kuni saksesfuli gaggeeffamurraafi maan ittiin booreessanii fi tufeessanii tiki wayyaaneefi ergamtoonni isaaniif ergaman cheno ti yettene kende fatani kuni gafas rechis mormi sunis karo rasa tumrate bakattu gale jiru kesat gara boda kanaka sahafad fakenya fi warajaso ka ba shagarit warra fikarati mormi sana fi rirasana ke kuda sergamani nam jamushan ummatasi dergagootaa intin qabamati koolisa oromiyaa suqabeeyaa sii dabaa sahibuud warra kana warri hiriira qindeessuu dhufeedha ni jallisani akkasitti gabaabatani garuu ka qabe ummata ka gaabeen mooyyu dergagootaa warra hiriira sana qindeeffatee fi nagaadhaan xumurate jechuudha isaan ittiin hiriira sana jeequuf dhaqanii maal godhanii warra qabame sanatti qabeenya siibilitti abidda qabsiisuudha kenni tokko kanni qabamee fi kanaaf kaan immoo iyyuu balaa geessisuudhaaf kanaaf qabame balaa geessisu sana keessatti addumsummaa oromoo kana godhe qeerrota kana godhe jechisiisu ishee kana waan ni godhatanii inni sun jalaa fashale naqamte keessatti dhihoo kana irreechi yeroo waan ni godhamu waan akkasii yaalanii sababaa sanaan namni nagaan illee lubbuun gaagaame ka shashamanne gaafa dura isa kanatu yaalame haa ta'utti mormii sunii fi riddi sunii kana ra'anii xumurate beddelleetti ka namichi alaabaa kana qabsiifame jeequmsa uume akkasitti balaa geessise sun ittiin qabame kunuuti alaabaa adda bilisummaa oromoo maalii jedhame qabanii eeggadda gattiisati isas lubbuu namaa hedduurra balaa geesse kun hundi tattaafata isaanii qabsoo kanatti xurii isaanii ittiin dibuuf adda bilisummaa oromootti shakkuuf qeerrootti shakkuuf ittiin yakkuuf kana qindeeffatan darbee immoo ittiin bufeessuuf haa ta'uti qabsoon ummata oromoo fi alaabaan irratti wareegamee jiru kun isa kanaan waan bushaa'us miti yakka rakkisa ta'e akkasii adda bilisummaa oromoos qeerroonis hin dalaganii ummati keenya ni beeka naamusattamii waggaa dheeraa akkasitti qabsoo godhamaa ture kana yakka caasaa qeerroo fi dargaggoota keenya ifatti beeka ummati keenya warri akkas godhan immoo basaasota diinaa ta'uu isaanii akka gaariitti beeka kanaafi mallattoo dhaabichaa fuudhanii ittiin galgalchanii qabsoo kanaafi ummata kana yakkuudhaafi ka saganteeffatanidha ittiin diinatu akkas godhe jalan hiriirina alaabaa ummatti diinni qabatudha hin qabatina jedhanii ummata rifaasisuufi of keessa galchuudhaaf ka saganteeffamedha
sakana kabari kumat kenis adaba keni beka tasan dergugo tasi tasan aba kabari kabe kuda homa wani takanti tokusan devisunti Aje foto kecilnya gasif Devin Haji Brad dan semua orang mahu jadau ista walingone kanan herawan ni. Kita tahu segan kasih nyetam kesetik kawan ni jana negatif. Kamma kaaja buddu na palmani Kaini kenya tirasya sila Kukumma kable walitala Kuhibu ya sewa hinda batu Malifjar bumma kapasandu Kuhibu ya sewa hinda batu Malifjar bumma kapasandu Kenya was
Egan dhaggeeffattoota keenya kabajamoo fi jaallatamoo sagalee bilisummaa Oromoo sagantaa afaan Oromoo irraa qophii yeroo kanaaf qabannee dhiyaanne kanumaan goolabamee jira. Kanneen nu dhaggeeffattan hundaaf galanni keessan bilisummaa ta'u sagantaa taanu kan birootiin walitti deebina. Hangasittuu nagaaf fayyaa keessanuuf tura. Injifannoo uummata Oromoo.